Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hiika Suuratul Qaari'a jecha jechaan. Bismillahi arrahmaani arrahiim. Alqaari'a, qaari'aa. Maa, maali? Alqaari'a, qaari'aan maali? Wamaa, maaltu? Adraaka, si beeysise? Maa, waan taate? Alqaari'a, qaari'aan. Qaari'aa jechuun gaa maqaa guyyaa qiyaamaatii jechuu. Ammallee gaa qaari'aa jechuun akka jechaatti tagartee qalbii namaa tana akkaan gartee dhodhooytu jechuu. Cinqiin isii ilma namaa kana guyyaa qiyaamaa ka akkaan qalbii dhoytee laalessituu jechuu. Yawma, guyyaa, yakuunu tahuu, annaasu ilmi namaa tahuu, kal faraashi akka billaacha, mabthuuth faca'ee, akka billaacha wal keessa faca'ee ka tahuu ilmi namaa jechuudha. Watakuunu ka ammallee taatu, aljibaalu gaarri takka gaaroowwan, kalcihni akka suufaa, almanfuush iddamee takka bullaawee laaffatee jechuu. Gaaroowwan jajjabaan kuni guyyaa qiyaamaa akkas tahan jechuu guyyaa san keessatti. Fa'ammaa ammoo man namni thaqulat ulfaatte mawaaziinuhu dalagaansaa gaariin isaaf ulfaatte miizaana irratti jechuudha. Fahuwa inni ni taha fi keeysatti taha ciishatin jiruu raadiya jiruu jaalatamtuu keessatti taha. Sun egaa jiruu jannata keessaati jechuudha. Wa ammaa ammoo man namni khaffat haffallatte mawaaziinuhu dalagaan gaarii isaa haffallattee gaa dalagaan hamtuu isaa itti ulfaatte jechuudha. Faallaa kareefu sanii fa ummuhu haati isaa takkaa bakki inni itti booda aanu haawiya haawiyaadha. Wamaa maaltu adraaka si beeysise maa waan taate hiya isiin haawiyaan tun waan isiin taate maaltu si beeysise naarun isiin bar ibidda haamiya ta akkaan oowwitu jechuu. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.